gaaffii ulaa galaanaa karaa nagaa fi waliigaltee seera idil addunyaatiin argachuu fi Itoophiyaan waggoota jijjiiramaa kana keessatti akka faayidaa biyyaalessaa biyyattiitti taasisuun irratti hojjechuun siyaasaa fi diipiloomasii gaanfa Afrikaa keessatti ijoo dubbii ta'eera. In late 2023, Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed declared sea access an existential issue. Biyyoonni faayidaa biyyaalessaa Itoophiyaa miidhuu fi imala guddina biyyattii gufachiisuuf mul'ata qaban kan akka Ijiptii fi michoonni ishee dhimmicha keessa kallattii fi al-kallattiin harka galfachuun akka hin milkoofne gufachiisuu fi dhiibbaa garaagaraa taasisaa jiru. Xiinxalaan dhimma hidhaarumsaa fi hariiroo idil addunyaa obbo Muusaa Sheekoon dhimmicha irratti yaada isaanii qoodaniin gaaffii ulaa galaanaa Itoophiyaan dhiyeeffattee duuba dhiibbaan warri fara'oonotaa Ijipshaanonni raawwachaa jiran Itoophiyaa irratti diina kallattii hundaan baay'isuun ulaa galaanaa malee hambisuun hiyyoomsuufidha jedhu. Itoophiyaan seenaa keessatti maqaan isii yeroo hunda galaana diimaa wajjin kan ka'udha. Itoophiyaa ulaa galaanaatiin ala taasisu akka galaanaan waliin dhaqqabne taasisu kan jedhamu kana of duuba deebinee yoo ilaallu shira guddaadha jechaadha. Shira kana keessatti yeroo deebinee ilaallu isa kana keessas Ijiptoota argine jechaadha. Fedhii Itoophiyaan qabdu hunda keessatti fuuldura dhaabatee in ta'u no kan jedhu Ijipti ta'ee argame jechaadha. Ammas ulaa galaanaatis kanumaa jechaadha. Kan maqaan Ijiptii Eertiraa wajjin ka'u, kan Suudaan wajjin ka'u, hariiroon isaan wajjin qaban hariiroo Itoophiyaa marsuu yaalu akka dubbiin galaana diimaa kun hin milkoofne. Kun hundi kan taasifamu Itoophiyaa ulaa galaanaas akkan arganne galaana diimaas akka wal hin dhaqqabne kan yaaliin taasifamu jechaadha. Diinonni Itoophiyaa ulaa galaanaa irraa ishee ittisuu fi yaalii adda addaa taasisanis sirrii idil addunyaa biyyoonni lakkoofsa uummataa olaanaa qaban karaa nagaa fi diipiloomaasiitiin ulaa galaanaa akka argatan ni heeyyamaa kan jedhan ammoo ambaasaaddar Diinaa Muftiiti. Tokko seerri alamaas biyya ulaa galaanaa hin qabne akka Itoophiyaa ulaa galaanaa akka argattu ni heeyyama. Lamu Itoophiyaan immoo biyya ulaa galaanaa hin qabne keessaa ummata miliyoonaa 100 ol ka qabdu keessaa biyyattii akkasiiti. Qabeenyi biyyattii immoo guddataa deema. Kanarraa kan Itoophiyaan waa'ee ulaa galaanaa kana argachuudhaaf yaada eega dhiyeessitee sosochoote booda biyyoonni baay'een gargaarsa akka kennaniif Itoophiyaan ulaa galaanaa akka barbaachistu deeggaraa jiru. Itoophiyaan ulaa galaanaa irratti haqa qabdii kan jedhan obbo Muusaa Sheekoon haqa kana milkeessuu fi qormaata alaa fi keessaan ishee qunnamuu kamiyyuu dandamattee fuula duratti deemuun murteessaa ta'uu eeraniiru. Tokkoffaa Itoophiyaan haqa qabdii seenaan keenya galaana diimaa kanaan walitti hidhamaadha. Yeroo galaana diimaa irraa cinnu shira siyaasaatiin addaan baafamne barreessitoonni karaa Middle East jiran beekamoon keessattuu Araboon galaana diimaa Bahar Habashaa jedhanii galaana Habashaa jedhanii Itoophiyaadhaan wal qabsiisanii kan kaasanii kitaaba isaanii keessatti deddeebifameetiin beekamaadha jechaadha. Kana jechaan seenaan keenya galaana diimaadhaan walitti hidhamaadha jechaadha. Tattaaffii ulaa galaanaa argachuuf Itoophiyaan taasistuu dhaabsisuuf qaamoleen yaalan diinota kaleessa ijaarsa hidhaaromsa guddicha Itoophiyaa gufachiisuu fi kanneen halkanii guyyaa yaalaa turanidha kan jedhan ambaasaaddar Diinaa Muftiin ajandaa fi faayidaa biyyaalessaa kana dhugoomsuu fi Itoophiyaanonni tokkummaan irratti hojjechuu akka qaban hubachiisaniiru. Ulaan galaanaa kun fedhii mootummaa, fedhii paartii tokkoo, fedhii gosa tokko, saba tokko, amantii tokkooti miti. Fedhii Itoophiyaa hundaati. Fedhii akka biyyaatiin martuu gargaaruu qabnu. So achirratti namni hunduu kana bira dhaabbatee yoo deemsise wanni kun yeroo gabaabaa keessatti milkaa'uu jechuudha.